maqaan koo Oliyaan Abdii Girmaa jedhama. English A+, Mathematics A+, Sciences A+, Social Studies A+, Computing A+, Moral Education A+, Physical Education A+, Art A+, Music A+. Hello, hello, akkam jirtu fayyaa keessanii? Ani waggaa jahaadha, ani torba ta'uuf. Ani waggaa lama, allakii ani jirtuudha, ani... Kutaa lama sobratta? Ani kutaa saditti hin deema. Okay, egaa Oliyaan Dubaayitti dhalattee guddatte. Plus kutaa lammaffaa gara kutaa sadii dabarte. Congratulations. Saabjektii hundumaa A plusii fiddee jedha. Kun dhugaadha? Mee maal maal fa'a saabjektiitti A plus fidde? Hundum. Maal fa'a? English. English, math, science, computer science, music, SST hundumaa isaa. Hundasaa A plus fidde? What about Arabics? Yeah. A plus? Yeah. Can you speak Arabic? Sure. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Kayfa halak? Bi khair wa alhamdulillah. Alhamdulillah, barakallahu fik. Ana indi anfi kabir. Ana indi uzun saghir. So, subjekti hunduma egaa kabajamtu turrututti keenya daa'imni kun daa'ima subjekti hundu A plus fidha. Daa'imman kanneen jajjabeessuu qabna. Baga nagaan dhufte egaa ati abbaa Oliyaani magaalaa Dubaayi keessatti yookiin immoo Yuunaayitid Arab Imireetsi keessatti afaan Arabii faalleetu sanafiin subjekti baay'ee A plus dha kan inni galmeesse. Yeroo baay'ee ijoolleen ijoollummaan akka jajjabeeffamu immoo sadarkaa guddaa gaafa isaan gahan isaan gargaara jennee yaadna. Mee akka abbaatti gammachiisti dhagaan akkamitti ibsita? Akka abbaatti kootti ijoolleen yookiin mucaan kee gaafa barumsaanii qabxii gaarii fidu akkuma abbaa tokkootti hin gammadda. Ijoolleen waan baratte sana hojii rooshitee qabxii gaarii fiduun waan guddaadha. Kanaaf gammachuun natti dhagahama. Yaa maaliif yeroo baay'ee ijoolleen akkasii yommuu jajjabeeffamanii boodatti abdii guddaa horatu waan ta'eefi keessumatti immoo gaheen abbootiin ijoollee isaanii qayyabachiisuu keessatti yeroo ammaa kana egaa biyya ambaa jirtan biyya ormaadha kan jirtanis akkuma biyya keessanitti kan keessa jiraachaa jirtanii. So hojiin biizisiin gochuu danda'a qabsoo jireenyaaf olii gad fiiguun jira. Gaheen abbootiin ijoollee isaaniif qaban yookiin immoo ijoollee isaanii akkamitti qabachuu qabu keessumaati yeroo isaan barumsa baratan kan dagatan baay'een isaanii jira waan ta'eef mee yaada akkamii qabda? Egaa gaheen abbootii yeroo ijoolleen barumsa baratanii yeroo qaban irraati hir'isanii fiigichi jireenyaa jiraachuu danda'a. Haalli biyya kanaa namni biyya ormaa jiraatu haala adda addaa keessa yeroo qabu irraa keenyee fi garuu hiree ijoollee akka isaan qayyabatan waan isaan qayyabatan waan isaan baratan ilaalu. Yommuu isaan hojii manaa hojjetan yeroo isaan qormaata gahan qayyabachiisu ijoollee duukaa bu'uun barbaachisaadha. Mee Oliyaaniin wanti adda godhu jirattee kan yaaddu maali? Oliyaan waan adda isa godhu baay'ee jira. Oliyaan waggaa lamaaf walakkaadha kaasee dubbisuu jalqabe. Akka gaariitti jechuudha. Dubbisuu jechuun akka gaariitti dubbisuu jalqabe. Sammuunsaa baay'ee banaadha Oliyaan. Sammuunsaa ijoollee umuriinsaa caalaa banaadha. Kanaaf waan itti himtee waan argee qabatee yooti deebistee gaafattee deebisee sitti himuu danda'a. Kanaaf sammuunsaa banaadha. Barumsas hin qabata. Barumsa qabate sana hojiirra oolchuu hin danda'a jechuudha. Harmee Oliyaannaan jedhanii Oliyaaniif haadha isaadha. Gammachuun natti dhagahame akka haadhaatti guddaadha. Maaliif gaheen haadhaaf abbaa ispeeshaalii ijoollee yommuu qabxii gaarii akkasi galmeessitu gaheen haadhaaf abbaa hangafa. Mee akka haadhaatti kanatti gargaaraa turte bifa kamiin gargaaraa turte? Oliyaan immoo nama akkamiiti? Akka haadhaatti kan hin gargaaraa ture ji'a 10 kaasee Oliyaanii. Akkas fidala jechuun waan adda addaa ABCD kana adda baasee yookiin immoo waan nuun barreessineetti kennu adda baasuu jalqabee jechaadha. Achi booddee cimina isaa kana gaafan ilaalu abbeessaa wajjin mari'annee qeeyyabsiisuu hin jalqabne. Achi booddee immoo dubbisuu jalqabee hinnaan gaafan ni dubbise. Almost waggaa lamaaf walakkaatti sirriitti dubbisaa jechaadha. Kanammoo peejii isaarrallee jira ragaan jira jechuu barbaade. Baay'ee namatti tola. Mee Oliyaan waan tokko odeeffadheera. Even yeroo dhalate illee umriin isaa utuu hin geenye akka dhalate yookiin immoo yeroo malee akka dhalate kan
dhaggeeffadhe kun dhugaadhaa wanti kun meeroo sanatti maaltu dhagaame? Egaa utuu ittiin qophaa'iniidha kan inni dhufe yeroo maleedha kan inni dhalatee 6-7 naannoo kiiloo 1 fi giraama baay'ee mucaa xinnoo ture. Egaa gaafa sana opoko keessattidha kan inni anis taanee abbaan isaas akkatti baannee guddisne. Waan guddatu iyyuu nutti hin fakkaanne jechuun waan qabaateedhaan isaa guutee guddatu iyyuu nutti hin fakkaanne. Amma immoo kana mootu waaqayyoon galateeffachaa jirru sammuun isaas immoo akkasiin waaqayyo nu guddisee kana fakkaata qaba. Baay'ee namatti tola. Mee dhaamsatti dhaamtu ijoollee yeroo baay'ee amma haati mana keessaa olii gadi fiigaa ooltee atis immoo manni nyaataas jira hojiiwwan garaagaraas wanta hojjettu jira. Ijoolleen dagatu yeroo baay'ee maatiin. Maatiin ijoollee bifa kamiin guddisuu qabu jettee yaadda? Maatiin qabeenyi maatii ijoolleedha. Qabeenyi maatii qabeenyaa waan isaan qaban otoo hin ta'in ijoollee isaaniidha. Ijoolleen gaafa isheen bakka sii geessuudha qabeenyaadha. Qabeenyi hora dheeraa saksasii ta'eera kanatti jettu. Kanaafi ani ijoollee koo yeroo yerootti hin dagadhuuni ofitti waameeniin gaafa hojiin akka natti salphatu iddooma mana nyaataa kanatti waameen nan qeeyyabsee isaanii jechaadha. Kanaafi yeroo yerootti foolaappii goonaaf anis abbaan isaas wal harkaa fuunee maalirra oolee akkamitti jira mana barumsaa hoo maal fakkaataa isa jedhu guyyaa guyyaatti assaayimentii adda addaa baasnee akka inni dubbisu maatsii taanaan akka inni hojjetu afaan oromoollee akka inni hojjetu arabiifaallee hamma nu dandeenyu baay'ee yoo beeku dhiisnillee guugiliirraan baay'een jira hin gargaaraan jechaadha. Kanaafi maatiin ijoollee isaa dagachuu hin qabu. Maaliifii ijoolleen dhalootaanii ispeeshaalii umurii xinnummaa isaaniitti waan baay'ee qabachuu danda'u. Afaan amma ooliyaanii arabifa muraasa beekaa ispaanish perfekt ingiliffa perfektiidha. Afaan oromoo olmoost baay'ee beekaa. Afaan kana kan gargaaru egaa maatiidha jechaadha. Kanaaf ijoolleen kun immoo ijoollee umuriin isaanii amma 10 gaditti waan itti kennite hunduma isaayyuu qabachuu danda'u gatii ta'eefi ijoollee namoonni baay'een ijoollee isaanii akkasitti yoo gargaaranii ijoollee isaanii iddoo guddaa ga'uu danda'u jedheen abdadha. Kanaaf maatiif waan dhaamu ijoollee keessan hin dagatiinaa hin jedha. So meseejii dabarsuu barbaaddu qabdaa? Yaada qabdaa? Okay. Galatoomii hunduma keessanitti haadha koo, abbaa koo, maatii koo, barsiistuu koo fi meseejii tokko hin qaba. Haadha koo fi abbaa koo dhaggeeffachuu hin qaba. Hojiirra oolchuu hin qaba. Afaan Oromoollee kan Dubaayii keessatti dhalattee guddattee Afaan Oromoollee dubbisuus dubbachuu ni dandeessaa jedha dhugaadha. Afaan Oromoo beektee dubbistaa? Dubbisuu dandeessaa? Namni kilaasii galtee garuu hin barannee jireenyuu si barsiisa Afaan Oromoo? Haadha koo, abbaa koo. Keenyaaf amma kitaaba egaa kitaaba Afaan Oromootti ilaalee ramee dubbisime? Baroota darbaa dhufan hunda keessatti dhalli namaa jiruu hawaasummaa keessatti waan guddaa inni addeeffatee nu jira. Yookiin turtii yeroo dheeraa booda yoo wal argan waa'ee hojii maatii qabeenyaaf biyya utuu waliin gaafatiin dursa waan isaan akkaataa isaan itti nagaa wal gaafatan keessa inni dura akkam fayyaa kitti fayyuma. Galatoomii.